Qaatee biyyaa walakkaa ta'e immoo yoo ilaalamtu. Sa'aatiin hojii natti ga'e. Ayi, Oo, nagaa bultanii sila hojii miti. akka dhaqxan nu irraanfattanii. Bittee mucaa koo. Hin taa'an deemna. Kaanii Kottu miti deemna. isaan. Qursiin hin jiru yaa maal nyaannee deemna silaa Maaltu hojii. jira ree qursiin maaltu jira? Hundi hin jiru. Agabuu deemna are. Maan godha ijoollee koo sintan garaa. Maaloo ganamaan kaatee waan neette. Maal islaamtu hin jiru maal ishii komannaaree waaqa sana guyyaansa komannaaree. Baay'ee ishee been. Ishi, nagaan oolaa kaajoo. Maaloo waaqayyo maal. Ammoo mittiin akkatti jiraadha laata. Oo, maaloo jedhu. Gadi ba'een illee sila akka hirribaa keetti. Ma eessa eessan Maal kaa'e? dhabde mucaa koo? Maal dhabde? Ulee koo na Qoy ba'e. qoy kunooti. Hoo, qabadhu. Eessi kaa? Eessi. Sila. Oo. Ayyee. Maali deemanii miti isaan sa'aatiin meeqa? Deemanii isaan hojii dhaqan. Eessaan si dhaqu? Eessa dhaqu? Achuman baadheen caamumatti hin baadheen. Lallaalla. Maalan godha mucaa koo carraa keeti. Maaloo ayyamaa miti rakkoon qabu waan waan Itti gaaf tokkos waan fayyisa waan. waan Kana aduu kana keessa taa'i. Asuma asuma. Qoy qoy seen. Kottu. Taa'i mucaa koo maalan godha aduu diisiisi. As taa'i as siqi. Asuma taa'i amma isaan dhufanitti waan si barbaadan immoo. Eshi ayyee. Yooma ijji kun abbanamee aduu kan argu. Maaloo yaa Waaqa. Yooma naadha koo obbolaa koo jumaan arga. Waan gootu osoo. Akkatti qaansiraa keenya qaansiranneetiin xaarrannee galla ishii mucittii akkatti tola teessee nyaatti mitiire. Nyaattu maal goona ree silaa waaqatu ishii rakkise rakkattu. Imaa rakkise kumaayyuu rakkattuudhuma ishiin. Haa ta'u maal goona garuu. Haa ta'u. Oolteya. Maal jedha? Obbolaa koo. Gurra inni ija si jaamsa gurra si duuche. Dhuftanii lakki Gidiraa maaloo gootamoo nan nagaa- akkamii? Maal maalirraan dubbattu? Nan nagaa maaloo dhuftanii nagaa ooltanii Dhumne obbolaa nagaa koo. keessanii. Dhuftanii maal dhumtanii hin jettu hojiin nu fixee lafarraati teessee nyaattaa nuti Nuti kun akkatti xaarreetii si laata. Dhagaa lafarraa nu fixe. Nyaata. Maal obbolaa koo maaloo jaaladhe miti. Maal taate? Maal ishina koottaa akka ol seenaa ta'a. Ijjumti kee kunuu jaamaa ta'uu sana shakkaan immoo. Ayi. Sanii ijoollee koo. Dhumne. Maal jettu walatan sin dhaga'u? Maaltu qophaa'e? Maal qopheessa? Maaltu jira? Maaltu jira sinuma eega kunoo mucaan koo inni kun akkatti taa'aa gabuusa. Tokkittiin keenya hojiin nu fixe. Haadhaan namaa xaarannaa ilmoon namatti Maal godha ijoollee kun yeroo garaa isinitti jabaadhe qo'ames ni fidaani. Xaarree xaarree finnee dhufnaa kunoo nan du'a amma anis nagartaa amma yeroo dhiyootti qabu. Atillee mucaa koo mucaa koo jedhanii nan du'a amma yeroo dhiyootti nagartash. Duudii na cituu fi ani achii fuudhee dhufee isin qabu bas isin jettanii isin. Maal godha dilii isaatiin isa dokkuma keessan kanatti xaaree yoom jibbe. Kootu mucaa koo kootu. Hee obsee. Minaan kenniteef? Kenneef ka'i ka'i. Atis isaanuma wajjin nyaatta beekaa akkana si godhu dilii keeti maal goota. Homaa rakkoon qabu baay'ee. Homaa. Hin fayyitame Homtuu waan tokkicha. tokko sitti hin dhaga'ame. Waaqni waa malee iyyuu akkana nan goone. Waaquma beeka kaa waaquma irratti dhiisaanis. Kottaa. Rakkoon qabu. Kottaa suma ta'a. Karaa milikeeffanne himaa qabdaa yeroo hunda. Maaloo akkanan jedhiinaa mucaa kanaan jaalatee miti ijoollee waan sinirra Maali silaa ulee qaba? Maaliiti immoo maaliin jedhama karuma Maa garaa milikeeffanne. jabaattu haadhoo keessanitti. Maal isin godhe mucaan kun? Otoon garaa jabaadhee goodaadhaan baadhee dhufee qallabaa. Dilii Karaa keessaati. kana Dilii milikeeffannee isaati yaada jedhe. keessa. Naa dhiisi ishis naa dhiisi dhiifama. Obbolaa koo maaloo maaf akkana jettu? Maal jenne asilaa kunoo si jiraachinna akka abbaa keetti xaarreetti maaltu baden biraa qansiraa dhagaa fana xaawulleet biyyoo gaggalabba xaawullee dhumneetti si qallamna maal jenne men biraa. Deeguma sitti Ulfaadha qaansiraa obbolaa koo ulfaadha iddoo sinaan jiraachuu baattanii maali? Akkas jedhi kaa malee maaf akkas jettu hin jedhin. Ulfaadha ulfaadha. Qoyaanis amma sobee gurraa duudheen taa'ee nyaadha akka tijaajaa metteeti. Yee maal itti Akkana. Wayi taarik ani immoo nan du'a amma torban kan. Maarree cufaa isa immoo hiyyummaa keessaa baana bullee nyaanna torban tokko. Akkasi iddirii koo walitti qabachuuf. Maarree. Jabaadhaa. Akkatti mucattiin sun mana teessee nyaatti. Asii duudi micita miti ree dhagaa rabaddamne. Maal goona ree jireenya? Eh? Jireenya maal goona ree? Haa ta'u gaa. Akkamitti oolta ayyaa? Akkamitti ooltus garuu taa'aa. Akkamitti ooltu maal lafatu gad harkisa aslaan argita. Maal goona kun uummata har'a nuti yoon ta'e. Reessaatti baaduu jiru. Har'allee faara qabdu weessoo raafattan. Nooraa obbolaa koo uffitanii. Dhumne. Uffitanii obbolaa koo. Dhumne taa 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 taa. Yaa dugda koo, yaa dugda koo, yaa dugda koo, yaa dugda koo. Maal? Baay'ee duufaneen isa eeggadha. Anaan dugda koo hafutu maal taate? Osoo dugda kee kutee as teessee reessoo raas taa'us asitti dugda si kutaa dhufee dugduma si kutuu dhaadhee dhufaa mana isaatti ba'ee. Maalumaaf akkana gootu ijoollee koo mucaa kana ofii isaa miti silaan argate kennaa kana isinis kennaadhuma keessan ta'e waaqni fayyaa isinii kenneet hojjetattu kunoo maaloo mucaa kana maa akkana gootu dilii isaati obboleessa keessan yoo hojjettanii jiraachistan maal qaba maalan akkana isa gootan Akkasi isin miti. mararoo amma mucaan kun gisee akkatti dilii isaa akkatti taa'aa oolee gisee isin eegu isin mararoo. Nuti dhagaa falaxaa ollee ashawaa galabbaxaa olleetiin inni taa'ee nyaata ilaala inni fakkaatu. Hin baqa fuulli isaa. Nuti dhagaa gangashaa olleetiin gallee ishiirraa immoo nuti daara bitannu caamma bitannu bullee binnee finnee dhufnee isin qallamna asitti manatti Maal kunoo. godha kaa maal godha Baay'ee haa hojjetu bakka. Maal haa jettu osoo jibbineeti akkatti qaansira qaansira dhagaa Qaansiraadhaan isa baannee qallamna. qallamna Hin isa dandeenye bakka qallamna. kanarraan. Ani duufan amma. Maalan godha akka dilii isaa ta'u malee. Dhiisi waaqni itti fidiin akkanallee nama jaamaa nama jaamaa. Waaqa nutti waamiyya waaqa waaqa jedhamu. Sabu walii galaniitiin irratti baacu maal walii galtaniitiin beekaa Akka akkana riyyaa gootu. koo akka riyyaa koo deemee hojjetachuu akka riyyaa koo. Waaqa nutti waamtu osayyuu maal balleessina hin qallamnee si wanneen nu kana nuti bullee baannee dhufnee isin qallamna asitti iddoo kana beektaniiti isin jabaadha. Kootu si qabneeti si geessina hojjedhu maali? Ee haa dhaqu. Harka Baannee geessina. hin geessina achitti haa hojjetu haa bukeessusi Maal? haa hojjetu hunduma isaayyuu. Maa carraa koo. Yaa Waaqayyo koo maa carraa koo akkana godhe. Iddoon jaaladhe anis iddoo iddoo waaqni biraanii sanaa kenneeti deemee hojjetadhe. Nutti hin boo'inaa. Nutti hin boo'iyyaa. Deemee hojjetadhe bakka garaa koo ga'uu nan danda'an. Borummoo waaqa nu qabsiisuu fi qaansiraa keenyarraa nu ciibsaa ooluu fi hamma kee kanayyuu namni nutti funaanu hin jiru nuun immoo ciinnee duuna malee. Otoo boonyee nuni nama qalaba arganne akkatti. Dhugaadhaan boonya silaati. Boo'ee hin boosaa nuti si qalabna dhufnee hin boo'aa maalisayyuu. Boru si qabannee dhayinan hojjettaam. Harki kee fayyaadha maal? Osoo beela'e maal bo'o? Quufeetiin gubbaarraa ilmi ilmi ishii godha. Fuula isaan agartoo inni fakkaata. Hin cululuqaam. Nama namaa kanutti waamin. Ati dhiisati ittiin faradiin. Sinirraan deema hodiddanan. Ani quufaadha manni tombee hojjetadhee jiraachuu nan danda'amaan. Maal Maaloo obbolaa koo maaloo. ani caccabaan bakka keessa hin aseetu jechuun achi ba'ee hojjetadheeti. Tiruu tokko biraafannee dhalanne obbolaa koo maaf akkanatti cakkantu maa akkatti garaa jabaatu. Ija kee jaamusaayyuu maali nan beekan. Jaaladhee doon hojjedhe anis natti kabbadee miti. Biraan hin dhabe akkattan beekaluyyuu akka qabu. Akkamittan hojii hojjedhee si nyaachisettanii yaaddu obbolaa koo. Maaloo ijoollee maaloo dhiisaa dhiisaa mucaa kana dhiisaa waan carraa keessanii hin beektani isin hin gaddisiisu mucaan kun maalumaaf akkana isa gootu dhiisaan qallabiina kanaa mana qallabuu baattan wayyeeyyu maal ijoollee kun akkatti garaatti Mimmaan jabaattan kuufachaa ooltu guyyaa guutuu gargar gargar mimmaan kuufattu jettu ani isin jettan kana odoo dhageenye odoo isin ta'e odoo ati jaamte mucaa koo maal gootan maal gootu odoo waan Wayii fuusa Ijji isaa jaamse. jaamuu maaliin mirkaneessite yoo ati jaama jechuun dhaga'e malee silaa jaamuu isaa hin Akkatti garaa jabeessite garuu. Maaloo kana hin jedhimeeti. Ankoon argu waan isan kan sinaa jedhee sin qallabu. Baay'ee koo dhiisi. Sinii dhagaa kaama boru dhufeeti sin sooromsa. Torban kana warra du'aa koo boosu jabaadhaa. Boruu kaafne ofii keenya jiraan of jiraachifna bakka hojjennetti. Ani boruu kaasee dumbulloo isinitti fideen dhufoon. Ankoon jiraadhaan keessan jiraadha bayaa hojjetu ofii ofii keenya of jiraachifna bakka kana booda. Dandeenye kaanya. Harka qabnee geessina bukeessu. Dhaqee haa Wantoonni hojjetu. bukeessinu sun haa Obboleessa bukeessu. koo maaf akkanatti ta'a? Maaloo bukeessu taate. Ija kamiin arginu jedha waaqni wannaa kenne ija kana waaqannaa kenne. Harkaan hojjeta jaamiti. Harkaan hojjetta ijaan miti. Akkamittan argee maalan Jaalalli hojjedha aliin harkaan obboleessa hojjettu koo isin maal? ijoollee Ittan ijoollee agarsiisa hojjettan akaafaa qabee tanan tokkicha nutti agarsiisa lammaffaatti. geessaa geessaa garaatti jabaattanii akka du'uu barbaaddanii geessaa Yaa jeessa Waaqayyo malee maalan godha garuu ani. Yaa Waaqayyo Ajjeesaa ija malee na maalan dhabsiiste biraan na agarsiisuu ifa kee na agarsiisuu dadhabde obbolaa koos gara natti jabeessite yaa Waaqayyo kan hundumaa maalan balleesse maalan maqeen isin. Eessa dhaqxa mucaa koo? Laali Har'ammoo kumtaalaan finnee fi gammachuu dhiisanii lafa dhabu. Qoyme dhaabbati waan sitti himu. Ilaayi. Nuti amma yoomitti mucaa rakkataa kana odoo akkatti dugdaa dhumnu harkaa quncaanee finnee dhumne qeetti qallabna akka ta'e goonaam. Maal goona ree waaqaan nu gube. Zim jedhi dhaggeeffadhu. Manaa fuuneeti. Hin bashannansiisne daara binnaa finnee fuunee baafneeti. Hallayyaatti gannee biraa deebine. Maali gurbaa san Zim obboleessa jedhi. Maali gurbaa? Osoo si ta'e maal goota amma osoo siiti osoo naati Zim jedhi achi naa. Lakki maaloo. Na dhaggeeffadhu. Lakki. Ani qunca'ee achi dhagaa faraxaa waliin fidee dhufee qallabaatiin odeessita ala. Anuu Fuunee nan baafnaa. qallabaati dhiisi bakka. Mootummaan fuudhee haa jiraachisuu barbaade daandiirra. Lakki mootummaan maal fuudhee jiraachisa Sitti meeqaatis dinnaan fayyaa ishii miti. Maaloo amma Dhaggeeffadhu. akkamittiin irra nu mararu? Maal si marara? Osoo siiti akkam goota amma? Rakkoo kana caalaa ishiinis rakkatte nuti rakkanne achi mangistiin haa guddis bineensa haa nyaatu. Lakki koota akkana goona. Qallabuu dhiinaa taa'e of yaadu. Oduu dhiisi amma. Sii ta'a miti? Jetteere. Jetteere maal nde? Ishi gaa. Zim jedhi been amma ilaa waa tokko itti akkas irratti hin beesin. Hin bashannansiin naannee fuunee baana. Kun kuntaalaan dhufe haamileen hin jiru. As godhiif as godhiif as godhiif. Ijoo! Aha! Obbolaan koo dhufaniiru. Ooltee yaa? Maal Ijoollee Si yaadee yoo warra. Kun akkana nama ijoollee kun wayyoo wayyoo ijoollee kun ijoollee. Naguma fi Rayyuu akkatti wal jaaladha. Maal nati immoo boo'u ati immoo boo'u kaattaa Maal maali? godha wal jibbitu silaa. Uuma jaalannaan dura iyyuu. Maal jaalannaa maal beekuma malee. Kun akkatti wal jaaladha. Ee maal nutuma jaalannaa dura taa'e taa'e. Taa'i taa'i taa'i. Ooltanii midhaan sinii binnee dhufne la. Ish guddadha. Midhaan kuntaalatti. Guddadha. Maal goonara? Guddadha. Dura iyyuu akkatti wal jaaladha. Naan ijoollee koo wal jibbitanii obboleessa keessan isa rakkatee as jiru kan. Jaan argaa jibbitanii maaloo maaloo ijoollee koo akkanumatti wal jaaladha mee maaloo. Maaloo ani gubadhe siifaa. Baay'ee akkam nama gammachiisa obbolaa koo Waaqayyo garaa Waaqayyo isaanii laphee isaanii laaffisee. jijjiire akka kunoo. Hin hojjeta ka waaqni. Laphee isaanii jijjiire. Ee baay'ee dhugaa ani har'a akkatti hin jarjareen sinuma isa yaadee. Ammanis arguttan jarjara siin jedhaman. Ulfaadhaa ulfaadhaa obbolaa koo. Kunoo midhaan sinii binnee dhufne nuufiti. Nuufiti. Qoonqoon nu jeese. Waaqayyo isin haa jiraachisu. Ammayyuu jabaadhaa qaama keessan haa jabeessu Waaqayyo. Ameen. Amiin. Yaa hojjettanii malee kun hojjettanii nu qallabaartu dhugaadhaan nuti misgeena keessan hin ganne galata keessan ammayyuu isiniitu nu jiraachisaadha galanni isiniif haa ta'u. Sirumayyuu borummoo laa woofan si godha malee. Hoolaa qallaa Ishi borummoo. obboleessa koo galatoom. Na agarta ilaa Galatoom. suuqii si geesseen daara dhagna kee muduutti. Tooshinii binnaaf. Maal Ay, obbolaa dubbatta? koo ani uffata hin barbaadu homaa hin barbaadu. Lakki sii Homaa binna. uffata hin barbaadu homaa Tooshinii bashannanas sii miti. binna. Kunoo ayyee keessanii jirti ayyee keessanii bitaa uffata yoo ta'e malee ani nagaa. Anshii hin taana laa duraan kee dursa. Duraan kee dursa. Anumaan barbaadu obbolaa koo. Oi. Maaliin hanga dhibee deemee iji namaa as arga iji namaas na argattanii tanii. Ayyuma keessanii bitaan ittiin An nama yeroo dhagahi alaa boru daara sii binnaa inni. Nyaatanii ijoollee koo. Nyaanne arme ati nyaanne. Nyaadheera nyaadheera. An keenya ana fi an nuti nyaanne iyyuu si gaara. Hojii oolles garuu. Waaqayyo isin haa kennu waaqayyo isin haa laatu. Ameen. Amiin. Jiraadhaa. Amiin. Bakka boru ganamaan deemnee uffata sii binna. Bariidhaan deemna bakka hojii. Obbolaa koo maaloon barbaadu ayyuma keessanii bitaa Uffata maaloo. bittuuf moo? Ee uffata binnaa bariidhaan. Maaloo Lakkii hangoonuma qoonqoo danda'ame. Uffata dhiisaa asuma taa'aa oolas naannoo. Nuti barii binnee fitti hojii keenya dhaqna. Asuma taayyoo amma fataa goona. Kanan jibbaareen. Bakka rafaa amma halkanaa waan ta'eef. maaloo dosii bitanii illee wayii ture mani Lakki sii binna. Filattani? Isumaa bitaa fiiga. Haa ta'u. maaloo dhiphatina obbolaa koo. Bakka ani dadhabeera waan ta'eef amma rafuun barbaada. Itti rafaa rafaa. Nagaan bula. Da. Naayid. Kai. Achi hojii achi. Kai. Hojii deemna. Hojii hojii dheettaa. Ee Hojii kai. biiroodha ka. Daara bituudha mucaa achi kee. Miindaa fudhatte? Ani hin fudhanne. Maaltu beekte? Kaata bagee mina biyyoota. Baree. Ijoo. Hayi. Hin kaane. Maalirra booyaan eessa naqa? Maa akkatti raftuus bari'eem. Nu duraan Hoolaa taa'anii koollaa nyaanne lakkatti malee babbaye. Kaan Qaata bahe. Baree. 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 Akka warri bara akkana fudhatee jira kun. Baree. Maal amma oolchee numna. Mataa koonee finnee Mucaan koo dhala biraa odoo deemu baatee natti tola. Akkatti nuti bareechinee finnee nu ta'u garte. Maal hojii? Qursiidhumallee hojjettee qursii nyaatanii hin deeman. Lakki maal akka goona nuti? Hin bitanna. Hin nyaanna. Akkas goona. Amma bareechinee finnee nu. Silaa jiraachisu beena. Isumaaf xaaroo. Ayyoo hojjumaan deemna. Lakki natti tola mucaa koo. Maalees immoo. Misaa hojjettee anu hedduu ishee. Ayyoo Mucaafa hojjedhuuti. Waan hunda wajjin hin deemnu garuu. Lakki. Dhaqi dhaqi ani maal gochuun deemaa Maaloo ishumaaf isa hojjiraate illee caamuu malee dosii bitanii illee itti tolu. Boru binnaa bishiidhaan. Ishiidha ammoo yeroo itti aanu maaleet immoo. Esh obbolaa koo. Galatooma ulfaadha obbolaa koo irra manaa na baasuu keessanii. Nagaan ooli. Karaa si milkeeffattu Fataa didee misi bira jirra uumaan taatu. Esh obbolaa koo ulfaadha. Waaqayyo isin naaf kenneera. Erga irra manaa na baastanii. Jabaadhu. Jabaadhu. Dafii deemi kaa akkatti yoomichi geenya maa jaallalaa. Nkususoo. Maali lafa kana hundaa fagaata ture obbolaa koo maali obsa. Lakki kunoodha. Suuqii sochii kana hin agartu seedha maal goona. Bira geenye. Jabaadhu fiigni. Kottu naas godhu. Maali deebi'uutu irratti kun ijoollee maali lafa kana fagaata. Qoyla. Qoya suma dhaabadhu. Kunoo suuqii achi sunis sii binna. Akkuma edaamoo na gartuu. Suma suuqii. Obsa. Oo. Maali hojii sun irra hin qabdan miti moo anumaa acha hojicha dhiistan irra moo akka hojii eeyyama kadhattani moo? Har'a guyyaa nan keetti fataa si goona suma waa'ee hojii irraa inni. Maaloo odoo hojicha illee hojjettanii baay'ee bareeda ture. Suma Erga gaafa jechuun dhalanneeti numa hojjenna maaloo. Har'a fataa har'a si suma bashannansiisuuf kutannee kaane. Amma laa. Galatooma obbolaa koo galatooma. Ben. Maal inni inni? Qoy qoy si qabatu. Maal inni waa daandii irra moo? Karaarra wanni suuqii keessa ka sibiila faatu daara namaa qabata manni keessa gisee deemani. Warra suuqitti dhiyaanne? Suuqii bira gaarra. Kunoo bira geenye amma. Maalonnoo baay'ee fagaata. Qoy akka gootu. Akkana girgiddaa kana qabuudhaaf qooti. Ilaa girgiddaa kana qabadhu. Hojimaan deemne moo? Qoy qoy ilaa si ilaalla girgiddaa kana qaphoti. Maal inni? Girgiddaadha. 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 Girgidduma. Girgiddaadha. Ilaa kun ilaa akkatti kun ilaa kun hundi isaa suuqiidha. Ilaa kun ilaa akkata seechen kun ilaa. Daara. Suuqiidha dhaadhoo. Sii binnaam. Qoy dhaabbadhu la. Maariyoo. Obsa. Obse obsee illee na biratti hambisuu diddanii kennaa obsee illee hambistuu ree. Erga dhaqanii haa dhaqanii dhaabadheen egaa. Obsee. Obsee maa diddaa? Waan ijoolleen kun godhan mi'a godhani. Achi allayyaatti gadi bunnu moo osuma ni beela allayyaatti bunna? Lakki maali asallee. Allayyaatti bunna kooyya. Lakki mangistiin nu gaafatam kan. Mangistiin haa mangi. Haa mangistii. Asuma haa taa'u namni afuratu karaarra. Allayyaatti bunna. Lakki achuma haa taa'u. Sittin? Achuma haa Haa taa'u taa'u maali bira? sallee haa taa'u. Kootu galee. Namni afuratu. Sa'aatii kana hunda maal ta'an ijoollee? Yoobsee suuqii manni kun suuqiin sun suuqiin jenne hoggasii ijoollee maal? Mee warri ijoo namti illee daandii deemullee hin jiru. Kennaa yee kennaa maal ijoollee sa'aatii sun hunda uffatuma tokkotti bitumoo kan hunda moo akkamii? Yoobsee maal maalum godha ijoollee? Maali dhaabitti dudduuna citee hoo? Keena. Of keenillee. Of maali ijoo? Maali biyyaa ba'a immoo silaa suuqiin kunoo jedhanii. Warrumti suuqiileen ittiin dubbatanii moo amma sa'aatii kana hunda dhaabadhee homtuu namni immoo mana laalamoo akkamiin laati yaa Waaqayyo. Yaa Waaqa koo kunoo bineensi yuuse mitiiree kunoo galgalaa jechuudha ka. Yaa Waaqayyo fakkeenya dhoowwite dukkana keessan jiraa da'an. Kunoo halkanaa mitiiree waraabessu yuusaa jira. Huu maaloo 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 Waaqa koo maaloo. Maaloo yaa Waaqa koo maalan si godhe. Obbolaa kootu na gatee galee moo maarree halkanaa ennoo ganama ganama boruudhaan manaa na baasanii dogorsii hin nyaanne kunoo kan keessatti gatamu. Bineensi yaa Waaqayyo. Yaa Waaqa koo maa miti? Ani abdii sin kutu. Ati kan na uume si kan na ajjeesus suma. Yaa Waaqa koo akkana goote godhi ani sitti of kenneera. Ani sitti of kenneera yaa Waaqa. Maaloo yaa abbaa koo karaarraa na kaasii akka hiriyoota koo guutuu na taasisi. Maaloo yaa Waaqa koo karaarraa na kaasii akka hiriyoota koo guutuu na taasisi. Qaroo koo dhabuudhaan karaarraa. Maaloo yaa Yesuus koo ansi waammadheera. Maaloo yaa abbaa koo ansi waammadheera. Maaloo yaa abbaa koo karaarraa na kaasi. Akka hiriyoota koo guutuu na taasisi. Qaroo koo dhabuudhaan karaarratti hafeera. Maaloo yaa Yesuus koo ansi waammadheera. Maaloo yaa abbaa koo ansi waammadheera. Isa moo maatii saalaa kan waa balleesse moo gidiraa isaatiin kan galuusaa caamse jedhanii gaafatan waa'ee kee cimsanii isaan fayyisuu kee tasa yoom yaadanii isaan fayyisuu kee tasa yoom yaadanii maaloo yaa abbaa koo kararraa na kaasi akka re'oota kootuu na taasisi garuu koo dhabuudhaan karaarra tameera maaloo yaa gooftaa koo ansi waammadheera maaloo yaa yesus koo ansi waammadheera. Hiyyummaan koo jechaa dhabuudhaan kan ka'e ceephoo biyya lafaa anarratti ka'e mana mana gooftaa dhabuu karaa irratti ejji koo na jaamsus lapheen koo si laalte ejji koo na jaamsus lapheen koo si laalte maaloo yaa abbaa koo kararraa na kaase akka re'oota tokkootu na taasise. Garuu koo dhabuudhaan karaarra tafeera maaloo yaa Yesuus koo ansi waammadheera maaloo yaa abbaa koo ansi waammadheera. Sittaamana gooftaa dura kee dhaabbadhee jabeessitaniyaa na fayyisi jedhee fariisotni yaadan karaa natti cufu indeeminnaan jedhu yoon gara kee dhufu indeeminnaan jedhu yoon gara kee dhufu maaloo yaa abbaa koo kararraa na kaasi akka re'oota kootuu na taasisi garuu koo dhabuudhaan karaarra tafeera maaloo yaa yesus koo ansi waammadheera maaloo yaa gooftaa koo ansi waammadheera. Isa moo maatii saalaa kan waa balleesse moo gidiraa isaatiin kan qaroosaa jaamse jedhanii gaafatan waa'ee koo cimsanii isaa fayyisuu kee tasa yoom yaadanii isaa fayyisuu kee